Isin nama miti. Eessatti mi'a na baateen koottu. Koottu immoo zanuu haadha wallaa. Maali? Piraankii akka kana jira rabbi keessa hin Piraankii jedhu. ilaali, viidiyoo achuma irratti hin balleessine jedhi. Akkoo amuma yaadni naa dhufe. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ishiin hin beekne. Kun adda badhaatuu fi waan Deemi koo boo. akkana piraankii addaa walirratti hojjechaa jiran. Wallaa laazim. Piraan sokkee. Like, subscribe. Sa'a tokko guutuu si bira hin jiru. Nama bira jirta baaguma as baatee deebitee dhufe. Ambar dura kan si waameef illee dhimma biraaf ture. Yaa'u hadiiqaatti wajjin haasofnaa maal maal jedhee si waamee iyyuu hin taphanna jedheeni, haala hojii illee ani samoona darbe dalagaa naa soqi jettee turte, naa bilbilaa turte akkuma yaadatte jechuudha. Amma yaa'u dalagaallee si argee miti kan si soqee fi amma waan dalagaa si argee sitti fakkaate natti fakkaatisa. Naan haaluma hojii kaane, haaluma hojii walitti mari'anna, maal qaba? Haala hojiitiin rakkinallee hin qabuuti. Ani waa dhaga'eetumanii iyyuu kan si bilbile beekte, akka wal arginullee fedhe. Maali yoo jette illee ani jette jettee namaan illee baay'een deemu. Amala kiyyallee hin beekta, namatti illee hin dhiyaa kiyya ta'a, yeroo baay'ee hin beekta jechuudha, agas jedhee sitti himuu hin danda'u. Garuu har'a yaadni ani si barbaadeef yaada guddaa tokkodha. Maanni? Ani waan namni naa himes yookiin waan namni jedhes amaneellee miti kan si waame. Lubbuun natti hin dheeressini kaa. Maal lubbuu sitti dheeratte? Tasgabbaa'i kaa, maal? Inabichi gadi naa Waan gootee qabdi fakkaatti, akkumatti of dura iyyiti. Maal iyyitati boo? Qacceen maal taanaan ofiin iyyite jedhan inni iyyiin suuta tasgabbaa'i sitti. Ati mee walitti dhufeenyi kee fi Ibsaa kun maalumadha jechuun an naa galaa hin jiru. Ibsaan akka abbaa manaa kiyyallee ta'e ni beekta. Yeroo meeqa? Ibsaallee na dura beekta, yeroo dheeraallee beekta. Yeroo meeqa mana ishiin jechuudha. deema jeena biraa deema. Yeroo hedduu ani ayyaantuu bira deemee qama ayyaantuu bira dhaqa buna dhuginaan jetti jedhanni, an garuu Maal jechuudha? akka obboleettii kiyyaatti si fudhadhee homaa miti jechaanii ture beekta. Ati garuu maaf jireenya dhugaa ayyaantu, maaf jireenya kiyya diigda? Maal si godhan? Akka obboleettii kiyyaa of si mararfadhe, ofitti si butee si wajjin haasa'uu, si wajjin taphatuun kiyya, ofitti si dhiyeessuun kiyya maali? Ani namni kan naa himee hin amanu jedhee, har'a kunoo ija qaroo kiyyaan arge. MTN irratti bilbiltee badhaatuun si miti, nama biraati badhaatu. Maarre maalati? Rabbiin hin sodaattu aboo bannaatish, maal taatee dhugaa rabbii? Rabbiin beektu? Inni hin jedhu si miimi. Osuma haasoftu jedhe. Kolfitaa iyyuu. Laa dhugaa sa'a kan tokko ajaa'iba. Sa'a 1 guutuu addan waliin jirra miti. Telefoona dubbisee deebi'etti jecha akkanaa siyaasessiisa. Laa, aguma jecha jechuun ani siin jeequu mucayyoo kana biratti illee siin hin dubbadhu jedhee yaadee ture, garuu ishiin illee hiriittii kiyyaa walitti dhiyaannaa naan jettee miti, homaa rakkoon qabu haa dhageessu jedheeni malee ani kophaa si dubbisuu fedhee iyyuu beekte. Maa garuu maal si godhe doon beekneeti bar. Ibsaa ani Ibsaa faana hariiroo qaba jechuu barbaada. Maal edayyuu kunoo ishii bira bulee naan jedhe, mana ayyaantuu fa'aa bulee maal hojjechuu jennaan, laa akkasumaan taphanna, maal ilma dhiiraa, ilma ilmoo qabu, ilma mana qabu akkamitti mana kee bulchita? Lakkeen ibsaan ija mana ilaa dhaggeeffadhu kaa miimmi dhagaye kaa tokko sitti waan koo na dhageessaa. Gabaabumatti afaan Oromoon sitti hima, dhagaye. Ani Maal afaan Oromoo natti hin ta'u? Na waan namni dhaggeeffadhu kaa. dhugumaa Na jechuun dhaggeeffadhu kaa tokko sitti himaati. Ayyee, maal natti Maal taate? Ani dhaggeeffadhu sitti hima. Ani Ibsaa nan dubbisa dhugaadha. Akka namaa nan dubbisa. Ibsaa si dura nan beeka ani, otoon si hin beekne jechuu kiyya. Otoo ati jaartiin ta'iniif beeka otoon ta'ini jechuudha. Si dura, atiin dura Ibsaan beeka. Kanaafuu si dhiisee miti, Ati ati garuu immoo na jala garagalte. haadha manaas haa ta'uu intala biyyaa qabaa, intala shawaa qabaa jechuutiin dhageen jira. Ayyee. Isa kanarraa hafee ani Ibsaa faana hariiroo biraatti kana walitti yaadeen qabu. Hariiroo biraallee inni nan isatti haasa'e kana immoo lamuu natti hin deebinan. Maal nattiin hin deebiin Ragaa jettaa? qabaa Ati immoo jetteera. ragaa qabaa, innuu barri ani wal lollee wal Heddumaa fixnee akka si jennaan faana bule ragaan qabaa. Faana bulee si faana bulee immoo ragaa qabaa, ani immoo isa faana wal lollee wal fixnee jennaan bar dhiifama naa godhi, dhugumaan ayyaaltuu faana hariiroo qabaa, hin dogoggore, ishiin na dogoggorsiisee. Mee maaloo fudhadhaa, ani nin deema. Maal intinii jettati taa'eetillee maal hin dhaggeeffattu, hiriyaa siiti baratu. Amanaan jirtu waan Dhiisi, deemi deemi, na baatee deemi. Si amanaan jirtu. Inni amanuu maa inni jedhe bar amma bilbilee yoo feetan bari waamuu ni danda'a. Muca maraattee taa'ee. Maal maraadhe? Dhuguma barbadaatu dhugaa isan naan jedhe, khalaas haadha manaa kiyya dhiifama naa godhi, ayyaantuutti illee ayyaantuullee hin gaafatini, anillee dogoggora qaba, doo ilmoo qabu siif ilma kiyya illee dhiisee mana ishiitti deddeebi'uun kiyya badii kiyya. Kana keessa immoo ishiin ani ilma dhiiraatii na dogoggorsiistee ati namantu maal si maalidha kun garuu kun bareeda dhugaadha aniski inni illee na aarsuuf akkana jedhama waan wal lolleef jedhee suma gaafatuu dhufe ati immoo ganaa waan biraa sooftaa bilbila isaarratti si bilbilli ani nagarree miti inni irratti badhaatuun si malee nama Marraa sadi miti mucaa dhaggeeffadhu kaa. Marraa tokko maa bilbilta? Marraa tokko Marraa sadi mitiiti. 13 illee silan bilbileeti. Anoo ibsaarraa ibsaa afaan hariiroo tokko iyyuu hin qabu. Obboleessa koon nama narra guddaadhaa nan kabajaa na kabaja. Isa sanarraa hafe immoo oduu akkanaa hin beeku. Osoo kana beektee immoo akkasii. Waan hojjetaan taa'e. Maal dhaabbadhaa? Kalaas kana booda sii dhiisayyuu dhugaa rabbii bakka. Itti gali kootuuti mana kiyyallee diigdee miti itti gali dhugaa. Uma rakkoon qaban si faanallee wal mana kiyyallee sii dhiise waa hundallee sii dhiise si faana immoo gizeen qabu wagguun si faana wal lolee si faana wal tumuuf jechuudha. Maaliif yoo jette ati nama aqlii qabdu odoo taate na harkaa nyaattee dhugdee mana kiyya akkana hin gootu dhugaa waaqa. Mucayyoo maraattee taayaati. Maal maraattee dhuguma jechaa jira bara hin maraattee Akkas miti akkas miti fakkeenyaaf jechuudha. Anumatiyyii abbaa manaa kee faana wanta akkanaa hojjete. Suma eenyuree anaare. Moo kiyya badhaatuun sii miti badhaatuun suma maali amani kalaas maa akkana gootati garuu. Sirraa eegama maal dhaabbadhaa dhaabbadhu dhaabbadhu jedhaan oliin. Mucayyoo siin kabaja na kabaja anaasa akkanaan beeku waaqa. Fanimmaa dhugaa nama akkasitti si leeyne garuu guddaa galatoonni dhugaa. Dhaggeeffadhu akkamittu kabaja hin qabdu malee jedhe afaan kee keessaa jecha akkanaa ba'eeyyuu nama hin jechisiif maaliif yoo ta'e beektaa ani abbaa manaa kee miti jedhi namni wanta baay'ee naan jedha maaliif badhaatuun hiriyaa dhiiraatii badhaatuun akka dhiiraatii amala dhiiraa gooti dhugaa jedhani hojiin ishii dhiirumaa waliin malee dubara faana dhugaa jedhani dhiira dhiiruma raasaa si oliif asii gadi hin deemta kunoo dhirsa kiyyaan irraa fudhattee dhuguma dhiira keetiin dhiiraanin ol raasaa olii gadee deemee raasaa olii gad deemtee dhirsa kiyyaan irraa fudhattee boo rabbiin kan hin sodaanne jaarsa kee miti an dhiira biyya kanaa sila miliyoona taatee dura kiyya teesseetti naa jedhamu maal goote gaa odoo innaa dubbattummaa dhugaa fakkaatan dhugaa baay'ee baay'ee sitti gadde dhugaa jaarsa kee miti jedhi kaa jaarsa kee abbaa ilmoo kee miti yaa mucaa kana dhageessaati ani abbaa ilmoo kee isa ilmoo ati irraa dhatte mitiiti. Biyya kan jaartii hin qabne kan jireenya isaa dhuunfaa kophaa jiraatu argite isatti uumamuun dhugaa baay'ee gaddee badhaatu dhiisi. Deemi bootii kun maal taate? Dhiisatu maal taate? Deemi boo safuu. Safuu maalii safuu beektaati safuu iyyuu hin beektu. Mucayyoo ani sin kabaja dhaabadhu. Lakki anoo sin tumu. Obboleetti koo kan na waamte kottu waa'ee hojii waliin mari'annaa jettee na waamte miti. Ani akka namaa hojii sii barbaadaa jira yoo ta'e boolla naa qotaa jirta garuu boolla. Aboo kan nurraa kun maal taate ijoo? Abboo deemachi baafadhu nurraa. Ndee nama akkasiitu ana argee beeku. Isuma laalaala akkasumatti dhaggeeffadhu. Dhagee anatiyyi intala kabajaa hin qabne intala safu dhabeetti dhugaa jette. Siida safu dhabeetti. Maaliif beektaa? Maaliif beektaa? Jecha kee eeyyamtee kan sitti dhuftee kan iddoo kana qorra kana keessa faana deematti miti dhugaa nurraa fakkeessuun maal dandeessa? Deemachi nurraa. Mimmi gadi taa'e. La waan tokko sitti dhaggeeffadhu kaa. Gattaa'e gattaa'e. Waan tokko sitti dhaggeeffadhu. La nama arrabsanii kolfuun ilaa dhaggeeffadhu afaan Oromoo akkasiin beeku. Taa'i ilaali ilaali ani hin cufne beeku. Wallaahi kaameeraa waa'uma dura dalayne. Deemi. Achuma irratti dhaabbate. La akkas miti. Wallaahi piraankiin nama arrabsamaa la. Shawwadamteetta amanii bakka amma dhiifama naa godhe. Maala nama naree? Moo jana jana siin jala. Laa hin jana jenne wallaahi hin jana jenne garuu piraankii taateetta amanii sumatu harka keetiin kaa'ee kaameeraallee. Kaameeraan akkuma bilbila dubbisuu deemtutti shawwadamtee jirta. Badhaatu. Maal abbaa walaas ka dhiifama siin jedhee miti dhiifama naa gootee jirta. Maaltu sitti dhaga'amee rifaatuudhaan badhaa barraa Maaltu sitti dhaga'ame mee? Warreen waan gootu warreen hordoftani fakkeenyaaf kaameerichaan akka kanattumatti kaa'ee deeme maaliif ani immoo waan biraa viidiyoo biraa haasofnee taphannee nyaannee dhunnee viidiyoo marree turree dhaabeen deeme. Akka isaan irratti tuqatanii kana irratti shireen irratti xaxan hin beekne beektaani kaameeraa achi ilaalle dhugaa dubbachuudhaaf kanaan. Garuu tokkoffaa irratti badhaatu dhiira jala janti nama naan jedhu jaalladha. Hin jala janti. Lammaffaa irratti piraankii dhiiraan akka namni na godhu sin jaalladhu. Maaliif yoo jette ani hiriyaa dhiiraati. Dhugaa dubbachuudhaaf dubara saahiba godhadhee hin beeku. Asuma irratti iyyuu hordoftoota waan gootuuf jechuun ishii kanadha. Yaani mucayyoo kabajaa naaf qabdu mucayyoo kabajaa walii qabnu. Akkuma ishiin dura dubbatte illee abbaa warraa kiyya faana dursa wal beekanii anaaf ishiillee kan wal barsiise abbaa warraa kiyya walitti dhufeenya obbolummaa malee waan biraa hin qabani. Ani haala kanaan piraanki si godhee jira. Dhiifama naa godhi. Viidiyoon kun akka gadhiifamu dhiifama kee hordoftoota kiyyaaf. Egaa hordoftoota keenya dalagaadha erga ishiin narratti yaaddee dhugaa rabbi hedduun itti aare maaliif na lolte iyyuu na arrabsite. Jaarsa mana kiyya kootutti gali jaarsa kiyyatti naan jettee. Kanaafuu Naa goote. Mana keessaa kiraan baay'atte. Isiniif jedhee otuu hin ta'inii isiidhaaf illee jedhee otuu hin ta'inii mucaa ishii xinnaa sanaaf jedhee tan dhiifama godheef. Sabkee bariif jechaadha. Sabkee bariif jedheetini Dhiiseera. dhiifama godheef sabkee barii. Galatoom. Maal jechuudha jechi kun? Jechi kun hiika guddaa qaba waan ta'eef isaaf jedheen dhiifama godhaafi. Galatoomi. Waan kootuuf ammoo subscribe, like godhaa, koomentii barreessaa fi jajjabeessaa intala keessanii waan kootuuf jedha. Galatoomi.